خيان نقوله ما شاء الله ربين إرتي نافي سلة ولو ما نربي رنواجب يسوع كره خيس أسر مالي سينجت شو برباد في تاكا ولا لما خيارتي واني خبرت خاو واني أركتك عجراني ما تيجي تيجي خيستي فما نقول ده وندب مدرو اللي تكا وما أنت يا خريستانة تورته جولو ما سينجت شورا ni amanteni so amanteen dadaltee chumaan tisha gabaawmatti fatanaa hedduu dabarsiti hanga nuti if barrutti jechuu si galtee dhagoo jirtaami dhagaan sagaleen tiyya ni jira ayo itti fufi ni jira sagaleen kabaree taara dubbadhu ni jira shabakaa keetii kuyin dubbadhu sida keenya Nijirti dubbadhu. ya qoya jara keenya sun dunu ni galtan abshir wara sir galtan unta keessa barakatar sikal abshir kuyin ni jirta itti fufi bareedu dabar qabdaa karaa maatii fus obsaa akkasuma ta'a ummati yoo siin deebi akkasuma obsaan irraa antee isii boodaan maatii guutuu jechuun hin danda'u walqixa akka karaa amantii islaamaa dhufanii amman tana amma yaani namni kabajamu namni jaalatamu ummati tahee jechuu maatii isaanii keessatti duraan dhiibbamtullee sii galtee ijoolleen isaanii irra guddaan karaa amantii musliimaa dhufanii jira waan ta'eef kamaatii guutuu wajji nama shaadaa qabatillee ni jira ilmaan shanii wajji obboleeyyan isiidha sii galtee garuu dhiibbaa gurguddoo irra ture duraanii so wanni takka illee akka duuba siin deebisnee akkasittiin dhagahamnee abshir nuti duraan illee obboleettii teenya ammallee obboleettii teenya simaddii jirraa wajjin jirraa abshir qaamaan illee dhufeeti inshaallah wal agarra yoo rabbi jee inshaallah. Hayyee galatoomii. Hayyee obseeyyee bireeddu seenya baga rabbi haraa nagaa fiddeessiin jaa. Wallahi gammachuu akkaan jeebsadduun qabu arreefun tanaa mimmaan ija nama hoggaan fiidiyoo dabbaa larqu. Wallahi nuti obboleeyyan keeti siin jaa jabaadhu siin jaa biibtiti. Waan hundaafuu nuti illee obboleeyyan keetii maadha keetii. Galatoomii dhugaa rabbi. Welcome back jennee dhugaa rabbi obsee. Dhugaa duraanis akkasii jaalannu nu beektaa obboleettii teenya turte duratti illee takka amantaa san qabdee ichi sidiimnee firraa ichi sidiimnee hin beeknu welcome back jennee jirra baga karaa nagaa dhufte galatoomii jenna rabbiin si haalaaffisuu jabaadhu ishi. Teenya baga gammaddee obboleettii tiyya qaalii duraanuu si jaalannaa intala amala gaarii qabdu baga nagaa dhuftee baga gammaddee siin jaabiif jalbii. Nama duraanuu hedduu jaalannu ati daran akka si jaalannu taate ammaan tana fa'a. Obseen duraanuu bar aadaan sidhaatee fi sirna isiin deemtu hundinuu amantuu musliimaa irra jirti. Arra garuu okay thank you galatoomaa jarra walii kanina si gammanne baay'ee ya kenal kesa namni gaafi qabu sun yaada qabu baddee qabu jiraat jalakfada warri shaada bumoot yettani shaada qabattee jirti jiyoon islaama sibo tokko buleetii dalaala jechuudhaaf malee shaada qabsiisuudhaaf miti shaada garuma shaada san bira dhaygeetti manuma isaaniitti qabattee dhiyofte anaa geesse anaa maddii jira farahanii tu qabsiisee faraan nuti keessanuu ni beeytani manabdii musaatti qabattee islaama jajjabeessaan